الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kabajamtoota daawwattoota miidiyaa MB، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eegaa arraan tana insha Allah qophii Iidul Adhaa sababeeffachuudhaan, Iidul Adhaa guyyaa sadaffaarra jirra. Kana sababeeffachuudhaan sagantaalee babbareedduu isiniif dhiyeessina insha Allah. Barattoota kiyyaa wajjiniin jira. Arraan tana barattootuma kiyyaan isin daawwachiisuu barbaada hanga tokko isaanii wajjin gaa turtii gaarii. Egaa barattoonni kiyya kunoo kana fakkaata gaa'e. Mee eenyu isin jedha maqaa keeti? Ol laali kaa, naas laali kaa, gadi ilaalini. Assalaamu alaikum jedha. Assalamu alaikum. Gadi ilaalin, gadi ilaalin, gadi ilaalin, naas laali. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaa kiyya Muhammad Abdumaalik naan jedhani. Hayyee. Dhaloonni kiyyallee gandee gumboo naan jedha, gandee gumbooti. Aradde aradde baradde shaabira araddee amixoo harama kana. Hayyee, mee barnoonni maal fakkaata? Iida tana mee haala kamiin dabarsite har'a? Iida. Haala bareedaa inni. Hayyee, quraana amma eessa qara'u jirta mee? Quraana. Wanta. Mee bakka beektu irraa takka nuu qara'e mee? ألم تر كيف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ألم تر كيف فعل بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Hayyee gaa, baay'ee gaariidha, maasha Allah, baay'ee namatti tola. Gaa mucaan kun hogguunii fi amma akkanaa hogguunii fi qaceelloo qareegaa maal gaafattanii eega dhufe hin turre, soomanuma kana booda dhufe gaa'ee ammaan tana aliif irraa eegalee kunoo bakka tanaan ga'ee jira. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum, insha Allah. Kunoo gaa haala kanaan akkana gaa tollee tattaa'u jirra insha Allah. Baay'ee dhargaa namatti tolanii. Mee isaan keessaa nama tokko isiniif dubbifna. Nu'umaan, Nu'umaan, mee maqaa kee guutuu nuuf himi mee. Ee. Godhu, godhu. Ah, kanuma. Hayyee, maashaallah. Quraana eessa qaruu jirta amma? Wal mursalaati. Mee bakka beektu takka nuu qara'e. Bismillahirrahmanirrahim. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Ah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فأوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك إن الإنسان لربه لكنود. الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Maashaa Allah, jazaakumullahu khayran, baarakallahu fikum. Egaa gaa hundinuu akkasii miti gaa, hundinuu qacello qaree jira. Akka kanaan zeynaadha. Mee isaan kanarraa tokko bira dhiyaadheetiin isiniif quraana irraa dhiyeessa gaa'e. Mee Sheekh Badhaasaa bira jirra gaa ammaan tana. Sheekh Badhaasaa fi Sheekh Mu'aaz walitti aananii. Mee Sheekh Badhaasaa, Badhaasaa eenyuti meeti? Badhaasaa Abubakar. Badhaasaa Abubakar. Yusuf. Badhaasaa Abubakar Yusuf. Hayyee, mee quraana eessa qara'u jirta? Quraana Tabaaraka. Tabaaraka qara'u jirta jechuun. Hayyee, tabaaraka qara'u jirta, maasha Allah, jazaakumullahu khayra. Tabaaraka kun ka gadii kana moo? Hawlii. Ka walii qara'u jirta. 15n takka buuftee jirta jechuudha. Eebite. Irra deebi'u jirta. Ammaan tana mee bakka beektu takka nuu qara'i mee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر. يعلم الجهر وما يعلم الجهر. يعلم يعلم الجهر وما يخفى. الوسطى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Fiihaa walaa. فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكاها. Man tazakkaa. من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا وللآخرة خير وأبقى إن هذا Wal-aakhiratu khayrun والآخرة wa خير abqaa. وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Maashaa Allah jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum. Egaa Sheekh Nawwaas bira jirra ammaan tana Nawwaas Shamshuddiin Amiinee jamaa tokkos bira akka ajaa'ibaa kana kokkoblaa maanan dubbisin jeeti itti aansee dubbisa gaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo. Mee Nawwaas Yo. Nawwaas eenyu teeti? Shamshuddiin. Nawwaas Shamshuddiini. Nawwaas Shamshuddiin. Akkasi si yaamani? Laallaa amma maqaa kee Nawwaas Shamshuddiin jeetiin sa kataba. Shamshuddiin. Nawwaas Shamshuddiin. Shamshuddiin. Mee ati Nawwaas eenyuti? Ammo. Shamshuddiin. Nawwaas Shamshuddiin jedhama abbaan kee maqaan kee Shamshuddiin jedhaniin. Shamshuddiin jedhaniin. Nawwaas Shamshuddiin jedha. Nawwaas Shamshuddiin. Eewwa. Maasha Allah baay'ee egaa. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo wanni akkana isin gooneef egaa iida gaa'ii guyyaanis waliin bohaaruudhaaf akkana goone egaa insha Allah. Nawwaas Shamshuddiin mee isa qaruu jirta amma? Ammo. Eh. Wattiin qaroo jira. Wattiin qaruu jirta? Eh. Mee bakka beektu takka nuu qara'e mee. Ammo. Hin haffazne? Hafazi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب أبي لهب وتب. أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Maashaa Allah jazaakumullahu khayran baarakallahu fikum. Amma gaa itti aansuudhaan Sheekh Qindeessaa Abibakar bira jirra gaa Sheekh Qindeessaa mee inni gaa sheekaa inni sheeka usuulaati. Mee gaa inni quraanumaa nu qara'u mee haa mee sheeka quraana nu qara'e mee bakka takka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد آمنت. جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Maashaa Allah daawwattoota keenya.